Ole. والله سموته بص يا بيبي شنطة دربته جولي مسمى أكل سموته جولي سمو جولي مسمى تنسل ربي نوخنه أسنجد والله أكسر Akkam sammuu ijoollee إتبي بارتشي ijoolleen lola ajaa'ibaatis nu jookaru jirtu. Munira no. Munira dhaggeeffadhu. Gurbaan kun والله جولي مسمى نورميا dhagge. سمو جولي مسمى تنسل Mulle no. Dhaggeeffadhu mulle. Gurbaan Sistema kun kaakaadhi isaa bonuuti fi jira filima kanaa. waa siistemaa ganamtee waan an siin jedhu dhageessee gaafa anaan bultu sana moojal qabda kana ala abadan hin mootu abadan Amma mubaarak keenya mubaarak keenya finiis dhaggeeffadhu. dhaggeeffee Munira obsime. Pirezidaantii Maammee Adiitii Intalaadha. Amma Mubaarak Dubaay jira. Dubaayitti istaraa yookaan gasrii abanii fi warri Dubaay akkanatti ol kaasaa jira. Amma ni moo'etta moo ni moo'etta? waadaa koo dhageessaniitu yeroo lama sadiin dubbadhe sirriitti wal beeknaa maa inni beektaa namni dogongora isaarraa hin baranne duuka jalan deebiin jedhama kanaan dura akkana dhuftanii dhiisaa inni diddanii isin qaafachiisee isin galche hadhas diddanii ashqaabbaxaa jirtu mubaarakeef na laalaaga aqimii koo isin agarsiisa Gaafa Idrisammo. yaa Dhugaatti gaafa sadannee mormaa ture bargaa gurbaan kun. Inni gaafa laal gaafa asli qofa kasaare malee gaafa rammee marqaa dirree hin kasaarre dhugumaan argate. Gaafa Mubaarak dhibba ture gaafa geemii Mubaarak sanis dhugaa ni argate. Arrabmoo shakki arra shakki. Arra moo'amuu dhooftu. illaa taniin jedhe waadanadha milaala geemiin giiftii qofa kennameef hin moomu adeemsa mataa ofii qaba Sabora jarra kan sabora jarra kan sabdabire Ole. والله سموته بص يا بيبي shantamni ati darbitu جولي مسمى سموته جولي جولي مسمى تنسل ربي نوخنه أسنجد والله akkasii Akkam sammuu ijoollee itti bareechi Ijoolleen lola ajaa'ibaatis nu jookaru jirtu. Munira no. Munira dhaggeeffadhu. Gurbaan kun والله جولي مسمى نورميا سمو جولي مسمى تنسل Mulle no. Dhaggeeffadhu mulle. Gurbaan Sistema kun kaakaadhi isaa bonuuti fi jira filima kanaa. waa siistemaa miti. Mubaarakii dhugumaan akka Mubaarak moo barbaadanii yeroo hunda gaafa rammee malkaadha. Gaafa rammee malkaa riilii intalatti ileer argeen hojii gurbaan kunoo maammeen jechuudha. Gaafa Mubaarak taraa duraatis akkanumatti jechuudha. Ni moohama jee Idris goolii nu galchee nutti dhaali. Leencachi kan nabar maammeen. Wallahi Idris nigni kuno leencachi kan nabar. Wallahi. Hai ita batta seetet. wantan an jedhee hin ta'in jira taanaan natti ma kan biraa Amma ni mo laal maammee arra ila haqqi rabbii akkasitti sabboona jarra kan mamme isin jooluma haadhaaf abbaati maamish eega ijoollee haadha abbaa isin haadhaaf abbaa keessa tokkuma ati abbaa keetu kan haadhamu giiftara saddeettu qophaa'e giiftara saddeettu qophaa'e kiyya jechuudha kan koo qofti kan kiyya eessa deemare haram deemare idoo Nuruseeniin beektaa nuru sen ni be harbo asliin kata bare sani mi in argitaa hadhan jedhe bireeni beektaa joo beektaa pirezidaanti maammeen beektaa hadha wal bartu Abi amma giftaroota kee hunda fuutee jira wantan jedhee hin ta'in ilaali wantan an jedhee hin ta'in yoo jiraate natti min jedhe yoo hin beeku jette immoo isa lafarraa dhaqi Iskindir Naggaa Gondariin dhaqi gaafadhu isa miidiyaarraa dhaqi Mubaarakiin gaafadhu dhaqi Raamee gaafadhu dhaqi Maarqos Taasisaa gaafadhu I am president Maammee Mubaarak immoo hin yaadin
Yoo Mubaarak immoo shiita samiiraa uffadheenatu magaalaa keessa fiigansi jedhe. Dhugumas. Waadaadha. Maammee. Waadaadha. Waadaadha. Wallaahi laazim. Wallaahi. Amma warri istiraat leeysee Mubaarak sururuu godhu leenca meeqa qopheessa kun? Hadda Mubaarak ilaali. Hadda Oromoo ilaali. Guyya ilaali. Amala Oromoo kana laasitti immoo nama jabaa jaallatti. Yoo akkamsitti duulte illee ati jabinaan baate jabaa yoo taate si amanti. Guyyaan kun anaaf guyyaa kabajaati jechuudha. Guyyaan han itti amanamu yookaan guyyaan an itti jibbamu na amani isin jedhe. Guyyaan har'aa. Guyyaan. Yaa Oromoo. Wallaahi. Idrisii fi Maammeen kitaaba qabatanii kakachaa jiru. Kitaaba Quraana. Isaan gaa niknikiin ni beeke madaam jaan. Wallaahi. Yaa baleessa dhiisisii jedhe yaa baleessa ilaali. Tokkoffaa nuti istiraatiijii beekna. Istiraatiijii fakkeenyaaf isin hin beekin amma wanti isin irra hin gahin waan tokko sitti muciti. Leenca 50 ati argitu akka inni lakkoofne gochuu hin dandeenya. Akkamitti seedu adda argita. Hadha. Today. Maammeedha kunis. This is a mind game. Ayi. Isin amma leenca meeqa qopheeffatan Maammee? Itti tullee nutti hima. Maafan isinitti himamu. Maayif maamannoo. Haakariin 8 isin jala jira. 8 haakariin. Haakar. Giftiin keessan hin lakkaa'u. Akkamitti lakkaa'e seedu taa'iti taazzabeedha. Namoonni kaalkuleet kennuu dandeessanu tiriipilii irratti gaafa waa gadhiisanu meeqa lakkaa'e kana bareechaa qabadhaa. Sii galee yaa baleessu duuniyaa kana irratti wanti hin godhamin tokko hin jiru dhiisi. Giftiin isaa kennamu akka inni lakkoofne miti giftichi akka inni isaaf hin galle gochuu hin dandeenyamu. Yaa baleessu nu baraa malee. Wayi Maammee yaa baleessu ilaale bakka nuti jirruu fi keessattuu waan jiruuf isin jirtan tokko miti. Kottaa gara koon jedhaa kottaa siyaasa baradhaa. Kottaa na jala kottaa Oromoo. Ana hogganni kee sii galee ana leedariin kee siyaasan si barsiisa. Istiraatiijiin si barsiisa. Abshaalummaan si barsiisa. Dhaggeeffadhu. Dhiirummaa agarsiiseera. Namoonni tiktookii Mubaarakiin jala deemuun boo'icha barachuudha. Si galee sammuun kee gabroomuudha. Hin boo'asi boosisa. Waggaa meeqa guutuu. Yeroo sagal akka arma haadha isaa gaafa hodhu. Teessee dhuma yabbaleessoo. Wanti hundinuu limitii qaba. Yeroo isaa hadhansin jedhe. Sodaaneera kanaas. Amma yoo si deeggaranii wayiin kasaaraati wajjin. Akkasi ka. Nama jabaa nama itti miti nuti deeggartu of eetteeti. Yaa. Amma booni dandeessa boo'ichi keessan garuu hadha qoranii maan keessa. Kulinti qofa jinsa bola qofa kulinti qofa nama kuma shanin daawwatamta. Kobiliin godha faamilii. Amma dhaggeeffadhu gaa dhaggeeffadhu amma reefu aslii jala dheessitaa jeeni bari Idris dhageessanii Maammee. Aslii jala dheessitaa miti Abiyyi amma jala dheessi jeeni bari gurbaasan. Aslii jala dhiisi Abiyyi amma jala yoo dheesse si garafnaa jeen. Eessa ifaaf daddataniiti isin gareen amma shaabiyaatun eessa akkana qofa daawwattaniiti Oromoon amma nama meeqaa daawwata yoo ta'e nama 100,000 waatu daawwata. 100,000 waatu daawwata. Garuu isin garee shaabiyaa san nama 7,000 8,000 10,000 biran kutta. Sa? Hordoftoota akkanumaan onnee jabaattanii quraanaas qabattanii nu moo'uudhaaf ciniinnattanii alaabaa uffattanii kanamaan akkana dhiichiftanii Maammee wallaahi. Ilma yaada malee ilaali geema amma hadhaa argame keessa hadha waan geema haaraa istiraatiijii haaraa kenna haaraa tiriipilii keessan min haminiin eegnu yabbaleessoo yabbaleessoo ilaaluu nama nuna siin jedhe illaaltanii onnee dura sin fuunaa tooxaalleen siin jedhe amane. Naar waan naar jedhamu takkaatu jira jiran. Uummata Oromoo dhaggeeffadha. Maammeen akka kijibee beeku dhugaa jecha maal kana. Yeroo takka waan gaafa rammee bakka eeggala. Dhugaatti beeti intalli akkasuma qollofa. Gaafa tapha maduraa gaafa kan Mubaarak Idrisii hojii taphatu ni moo hamaa jeetu mana qollofee qote. Har'a garuu moo kana caalaadha.
Wallahi kana caala na fakkaata. Abdii lan safaran itti kabajametti biyyan itti kabajametti biyyan itti qabsaa'ee sii galee injifadhe keessatti shiitii samiira kaadden katamaa keessa fiigansiin jedheen maaf dhuftee ilaaltu gaafuma mubaarak boy kottaan ilaala yoon kanan godhin maammeen dhiiras abbaan moonaa ni jedhina sii galee dhiira naan jedhin lamu abbaan yoon an kanan godhin abbaan moonaa kotattuudha gurbattii wallahi badduudha wallahi gurbattii. waa Gurbattii bala maammeedha warra guumaati man maal ta'a Atimma barjaan ke jaisa warra aabaa caadaa siyaasa jaarraa abbaa gadaarraa teenye baranne dhaabbalee ummata xiiqiitiin pirezidaant maammee jedhama kunis Nanti mame wallahi berarti dia rotak Guyyaa gimana me sambar bo amara male mati mi bo amara arra garu bakasam mubarak bisa kayaknya kan mubaarakiif asliin gadaan jiraa dhume hadda raawwata hadda awwaalcha aslii namicha teedhamtuu fi namichatti gubbate mubaarak kan awwaalcha kan hin dhufan sigale ya reefun tana idil bari imana sabri sini akan nunjeban Allahu akbar maal taate bro in sabbar amma sana booda maammeen kuni dhuguma ittee amantee dhuftaa jechuudha gaafa mubaarak himmoome gaafa raamii himmoona qaalee qaalla'u sigale amma ijoolleen harargee waan kana keessaa harkan galchinaa silumaa isin kootii anis keessanii nangala yoo jettees maayet maamannu jabina ananaa mee maammettiin dhumti kun maal abdatteen deetsee dhufe olaanu barbaadde ilaali rakkoon qabu ilaali amanii kottu jabina koo irratti hundoofte na kabajja na jaallatta na jala deemta na hordofta na amani I am president maammee baalaadaraa magaalaa Finfinnee amanan inamantuu hadhan sitti agarsiisaa qabii goosii jedhaa jira This is my final word. Nagati. Tobi